Keessan ofii keessan halaalu abdiin si taanaan rafaamaan jiru waan ta'eef jennaan isa bilbileetanii waama akkasii fayyuu. Kun kiyyaan kijibaadha. Amma saayibni isaa dhufe inuma itti soba. Hin fedhu narraa bahu malee hin fedhu. Hin sobda. Deem baay'ee deem. Sirbi garaa isaa. Alo. Nagaa alhamdulillah. Eessa jirta? Mee kottu mee saayibni kee fi hiriyaan koo wal lolanii jiru kottu ilaali mee baay'ee miidheera mee baay'ee kottu deemee asii nama baay'ee bu'aa kottu ilaali kottu dubbachiisi mee. Abdiif Saaraa. Ammuma kottu dafiitii ishee. Assalamu alaikum. Maal nagama? Maal wantoota jedhu? Sodaatee amma kayyuu bishaan naatti. Seerri biyya kanaa rakkoo qabdii barsiisaa Sara, mee na haasofsiisaa. Xiqqoo deemee gara gurbaa keetii si ajjaasuu dhugaa. Ayyee Sara kenna maarra wal lolta. Jaarsummaan biyya kanaa dhumatu biyya kanaa jaarsummaa malaa lolaatii, gurra lolaa, soddoo lolaatii. Jaarsummaa malaa lolfadhe silaa kasan maalirra wal loltan bara na wal malee sitti namni kun akka hin taane. Keessattuu dhiira biyya kanaa lamaniin siin jedhee ture. Laakiin ati diddeetiin jaalatteeti garuu waan jaalatte atis waan sirra laaluu qabu. Laakiin osoo dhiiste iyyuu barsii filata. Nama guyyaa hunda akkana sitti waamamee si nan bifne bara. Si nan bifne. Dhiisteetti irraa gortee nama gaarii nama jaartii hin qabne nama akkanaa kan ilaalattee itti heerumtee bulteetti ijaaratte gaarii ture. Laakiin maal godha yoo danda'e namallee akka of beektee yoo waan osoo ilmoo walirraa gorree osoo waan takka hin jenne osoo yoo waan irraa gorteeti nama jaartii hin qabne akka ijaarata osoo godhatte bareeda. Laakiin wanti godhanii santaa wajjuma mari'ataa amma silaa maaliif situ situ. Eengadda wal lolle beektaa? Eengadda hojii deemee ani gaafa hojiin deemu inni mana keessa hin jana baasii kana amma dhumaatti banee olu taala yeroo itti bilbilu guyyaa tokko tokko hin dhaga'u. Guyyaa tokko tokko immoo bilbilli isaa biizii jedha. Gaafa bilbilli isaa biizii jedhu bilbilli kee biizii jechaa ture barrii narraa banuu diddee gaafa hin jedhu cira bilbilli koo biizii iyyuu hin jennee bakka hin kaayetti iyyuu hin fuune amma ati dhuftutti naan jedhe. Ni waakkata. Ee. Bar dhiiruma biyya kanaatu akkanaati. Ati dura gaafa akkas jettee na gorsitu iyyuu ani gaanii sitti Amanuu diddee bara ani an bar dhugaa dubbadhaati. Namni na namanu malee dhuguma dubbadhu ni beeka kaa. Ni beeka dhiirri bara ofii waan walii ni beeki. Ati amma waan gootu osoo wal dhiistanii. Dhugaa jettee garuu ati isa wajjin adda na baastee sobdee na faana jiraachuuf akkas gootee jireenya koo diigda taanaani. Wayii ani na wajjin haa jiraattu. Na wajjin jiraattu. Anillee yaadni koo kanumadhaan jedhe bara addarraa boodaa fedhe. Yoo ani simaafi malee simaafi yaadeeti malee na wajjaa jiraattu. Garuu akka ani si jaalladhu ima beektaati. Na wajjaa jiraattu miti. Akkuma ati jiruu gaarii jiraattu akkuma ati dalagattee nama taatee biyya kanaa galtu diira tana diira biyya tana nama sobdu tana irraa akka gortee akka jiraattuun fedha. Ani immoo na amanamtaa akka isaan Ani moo ani amanamaa magaalaa kana guutuun na beekaa miti. Namni akka kiyya amanamaa hin jira. Eenyuma na gaafatu abbaa keeti hiriyyaa kee taasii gaafatu na gaafatu. Mucaan kun eenyutti na amana eenyuma na amana. Garuu ati amma. Gin isatu akka inaan jedhe jettee. Dhaannuma. Amma nuti akkuma nama si araarsinu si yaamna, ati ammoo hin barbaaddu isa. Ni didda. Ani isaan mayyuu hin barbaadu. Hin barbaaddu jettee didda. Booda ammoo gaafa inni garaa kutatee nuuf nuuf duruu jana jana beeka. Jana Gaafa jana janaa gara biraa tare walirratti qabnee gaaf san irraa gori si jenna. Atis gaafa san nikaa inni sirraa hiikaa miti. Gaaf san intala nikaa irraa hiika waan taateef ana si fuute, abbaan fedhe si fuute, namni si gaafatu. Kaanillee dura yeroo si waan ture yaan koo kun waan nu araarsitu jedhee sodaachaan ture, yaadumaan yaadee na keessa. Ani bara Baay'ee natti nama tole. gaarii osoo taate si araarsa, garuu namni kun nama badaadha, waan ofii kiyyaa beekuuf akkami si araarsa? Yoo na araaramas jette garaan kiyyaas na dhukkubu, garuu na si araarsa. Inni hin dhiisu, har'a naa eeggadde nu araarsite barsaadaan hin dhiisu, lammaffaa irra na rukutee jira. Nama mala sana ta'an dhiisu. Araarsama waan goone haa taphannu takka. Sirba tokko itti nu banaa. Sirba maadheera. Laazima har'aa sirraa bashannannee akka ajaa'ibaa kanatti gaadhaa sirba ajaa'ibaa kana itti banannee, sirba Farhaan Baddeessaa itti siishidaati. Akkasitti gaa wajji oolla irra tana. Ati nama jaalala beeku fakkaatame. Kan yeroo tokko akkas nama bashannansiisee beeku. Ani hojii bakiyyaa midhaan beeku. Sitti ni naaf akkana godhe, sitti akkasaas kennaaf. Har'a keessan dura oguun deddeebi'a, ijumaan si arga yoomi darraa ba'a, siin deemadha maanguddoon eegada, yaada keenaa himi siin maalii yaada. Jiruutu sodaadha, yooni nan si dhabe, jaalala ijoollummaa sirratti dhabaame, gaaffitti jibaaja, maanguddoo eegadhu, diidanii araarfanna, fudhuu naan badhaadhe. Marii qadaadannaa deemu jaalalaasaa karaa walii baana, yaada walii gallee jaalala soorannaa, haadawii jaalalaa keenya garaa qabnaa, haasina jaalalaa keenya garaa qabnaa. Takkaa namni kun haga irraa. Abada. Laal, akkana dannasaa oollee, akkana akka dhahaan laal daansii takka dannastee hin beektu. Ani waan lama dhaladhe natti fakkaate amma. Miti. Dhugaas itti himuuf danda'a. Guyyaan dumuu na gubuu, guyyaan dumaa na gubuu, janajjanuu, janajjanuu, janajjanuu malee. Nama inni Baasii kana janajjanu banee mana beekaa qonna siin fe'e. nama inni janajjanu beekaa yoo ajamsiiste. Amma baasitti magaalaa. Intala ollaa kana jirtu. Taree keessi kaatu. Adda akka baanu feetu. Beekteeti asumatti si fakkaatee si nyaachuu itti malee Shakkeen isiin jira. isa jaalatti ni beekaa. Dubbii kanallee shakkeen jiraati. Shakkitee miti. Xiqqoo akka yaadutti maala shakke malee ishee walitti nu deebisuu feeti natti fakkaata. Meeshaa akkamitti Beekteeti, filimaa akkas dalagaa ni beekame, nama kana akkama jiraalee beekaa irra ni beekaa. Isheenis akkuma ati na jaallattu jaallatti ilaala kana. Kana musliima maal taate, nama akkana laaltee argitu, nama akkatti si jaallattu ofii kiyyaa beekaa miisaan gorsaa jedhee ture. Ni beeka, beekteeti harakaata waliin malee sima fakkaattee asumas isa wajji wanna jechuu fakkaatu barbaaddi malee isa jaallatti. Raati sigaa nama lakkee jijjiirrannaan akkasitti naaf. Wayii Ji'a 2 wajjin hin teenye dhugaas tanii. Namni akka kiyyaan argamu. Amma akkam goona? Eessa dhaqee? Abdiin eessa dhaqee? Isheen ba'eera inni. Eessa dhaqee ba'e? Ani wajjin jiraachuu malee. Yoo na wajjin mana jedhan. Kalaas isaan soqee dhufaatiiti. Ati asiin socheen fidee dhufaatii kan hijibaas. Ilaali immoo yoo wajjin jirte ka kijibaan araarsa. Hijibaas na araarsa Amma malee. isa dhufu nan lolaan, isa dhufus inni jajjaroonni isa nan lolaan naafa. Ati loluu baatu. Ati loluu baatu. Ani kan geejjibaas na araarsee taraa isin booda ni beektaa miraatu. Amma yaamee dhufaa yoo na gara jedhaniiti. Jarattii bitee beekte. Ishee narraa gorsi ishee. Taa'anii dhufte. Dhufte. Taa'i. Abdiileen. Atis hin jirtu harteetiin baate saariinaa wajji hedduu haasayaa turre. Beeki ollaa fi saahibni takkuma isin araarsa jedhee baay'ee baaju ture. Saaraan illee asii jirti. Amma hedduu jaarsaaf jaartii tana jaarsummaallee ilaaluun hin barbaachisu. Waan ta'eef dubbannee akka wali fixattan barbaada. Wali fixadhaadha. Saaraan illee waan rakkoo hedduu keessa jiru yoo beektes waan himtu qabdu amma afaan jirtu waan ta'eef amma wali fixadhaa. Jaarsaaf jaartii sirima algaa sirima wali araarsadhanii nu haga beeknu afaan isin araarsinaa taate isinuu ni araaramtani booda. Akkana kana. Awwamiyyoon bar mataa na hiite saayii mataan guutuun natti hin jiru anu akkanaan beeku hinaaffaan Beektu ati dubartii biyya kanaa beektu rakkoo dubartii biyya kanaa. Dubartootni jiraatan kana baaste Irran deebiinaati kalas ammoo waan jiru waliif dhiifama godhaati abdanis dhiifama godhiifiiti kalas waliif dhiifama godhaati isaaf immoo booddee si dhabu walitti Rakkoon qabu erga isin jette rakkoon qabu erga isin jette waan isin jette yeroo ammoo lammataaf akka waa'ee hinaaffaa kan jedhan sababa hinaaffaatiin Yalla amma fixadhaatii dhiisa. Amma wal jigaan hin jiraate. Sarina wal jigaa. Jettanii ree Kaadhima walii godhaa. Wal jigaa. Taasise sarina hedduu takka ani isaaniif malee saayii miti wajjin ani booda gabbayeen irraa haasaa malee wallaa fuula keetti si balleesse silaan takkaa namni akkatti yookaan akkas akkana naan jee na himatee beeku. Ani iyyuu ulfina isaanii si alaarrame malee fuula kee si balleessa.